Canada. Akas. Kanaf wanni amana wal birakano rasasa roketinu akufane. Qabsoo lafente caccabde armage setana. Kan daffatti dagu gannetana. Kan godichi keenya harkatti dhabetana. Kan jaallan keenya duware gamani tidduman. Kanafu akka qawween dukkifne akka gochi kun akka nu jalaan banne kabaja sindaafanna irri deebine jechuudha. Hadara amaana rukkootti takka kan dukkaan. Kanafu qabsoon keenya har'as ittuma fufa inuma finiis garuu yeroo gabaabduuf seenaa ganda fursee murrii irraa dubbachuun barbaada. Bara 2009 irratti miseensa adda bilisummaa Oromoodha gara 150 akka ture 150 irraa namoonni 43 kallattii itti hojiitti seenanii namoonni sirojii qabsoo jajjaboo adda bilisummaa Oromootiif godhanii fi akka biyyattiitti dhaabaaf godhan ni beekamaami. Egaa qabsoo nuyi goone sani namni nisitti du'ee jira itti saamamnee jira itti gubannee jira. Har'a garuu jaallan keenya 43 qabaman keessa jaal kiyya raadiyii du'ullee shaafii nafullee addurummaa nafullee jarreen keenya warri 40 hidhaanuu baanii jiranii baga gammaddan sinin jenna baga olumaan har'a qabsoo keenya qabsoo finiinsa waboon kallattii Oromiyaa baafi kaaba irratti gaggeessaa jiru fursee murriinis ol bahee jira. Miseensi amma irra jirru miseensi keenya nama 2,740 irra jira jechuudha. Hidhannoo guutuu wajjin. Hamillee! Kanaaf har'as borus sodaa takka qabnu. Hirqoom! Bambiyyaa Oromoo! Oromoon bololtuumi! Akkasii keessattuu boodarratti waa'ee qeerroo gandaanaa fursee wajjin wal mari'annaa jaal obboleessi kana bukkee jiru sirratti da'uu barbaada. Ani waanin har'a gammachuu guddaa maskootiin isheen ture ganda kana namoonni muraasni ni beektan. Aluwwan maal fakkaatti? Namni aluwwan amma wayigaan asiya garuu ani xiqqoodha har'asitti. Kaayyoo kiyya guddaadha malee ani xiqqoodha. Kaayyoo kiyya guddaa. Har'as jaal Muhammad Amiin Jeneraal keenya kan asitti argamu galmi guddaan kan asitti dhaabbatus qabsoo keenya wajjin ganda fursee murriitiif gadi dhaabne jirra. Amillee. Kanaaf har'as borus ummati fursee murrii muudhamullee gubatullee obsaa fi jaalala ka qabu kaabinoota wanta yakka san dalagan humna isaatiin to'annoo jala oolchee jira. Amillee. Har'as borus hin sodaannu jirra.